Warri qabeenya ilma maraan maaltu maraachiti? Warra dachii irraa fuudhan ilma irraa fudhan. Maaltu maraachiti? Kanuma nagaa qabdi haati maamma maaluma taate yaa. Kaan sakkee ashiitaa waadaniiti kaanis walitti qabanii baara naqanii. Hay, ganamumaan sana dalagaan deema dalagaa deemii akka jalaa obaaf ilaalu ni agartaa. Badhaan biyya ajaa'iba. Aboo malaataa keetii asoo kanaa dhiisii siin jee maalitti? Malaataa kanaa dhiisii. Amma kanaafuu rakkatee bal'aan ta'uu qabee kaa. Yaa ookan. Laa ilaaha Mana keessa nyaanni silaa ijoollee kan nanii biqa silaa raashina baatee meeqaa binne gidaara du'ame dhume. Mana keessa na qabe. Awoo isiin dhiiga keenya isa biraa yaala. Lakkee biraa siin jiboonee ana. Booyyaan haalamni keenya dhiibnee kan biraa yaala. Maaltu alagaa danfira jedhe gaddisa girbuu aduun nama dargaa maali ajarna. Nama keenya kaanis akka hashiitaa waaddatani. Kaanis oli qabanii baaran naqani. Kaanis akka lukkuutitti rifanii ilmoo daa'ima miilarraa kutanii akka irraa cirani. Haya boo. Alagaan alaguma, alagaan alaguma, maaltu alagaa danfira jedhe. Mee gaaddisa garbuu oduun nama darguu maali asirra. Saboo mana namni tokko hin dubbatu maaluma rabbi isin godhe yaa'u. Warri gaddaan warri manaan jiru isa ijoolleen isin tokko hin jiru. Hayi. Laa ilaaha illallah. Nama namaa taate. Hee? Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Hay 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 hay. Yaaboo kaanis daaraa kutee kaanis ajjeesee kaanis mana hidhaa keessa kaayee kunoo deebi'ee jaarsi yaadalmanee kana godhe. Yaa Rabbi yaa Khaaliq ati eessuma jirta yaa Khaaliq. Hay. Jaartii tiyya maal taate? Maraataan fayyeetu fayyaan maraate. Nama na maal taatee siin jee? Ganamummaan ta'a dhagaas biraan kunneen. Kaan sakkee ashiitaa waadaniiti kaanis walitti qabanii baara naqanii. Hay ganamummaan sana dalagaan deemaa dalagaa deemii dhangatteen dalagaa kunneen. Kaanis baara naqanii. Aboo malaataa keetii asoo kanaa dhiisii siin jee maalitti malaataa akkanaa dhiisii fayyaa jaan qabdaa. Akkana na godhaa. Maali amrii ay. Qoy kaan fuudhee itti jijjiira kana fuudhee as kaaya qabeenya maarree hay. Warri qabeenya ilma maraan himatu maraacheeti. Warra dachii irraa fuudhan ilma irraa fudhan. Maaltu maraacheeti? Akkana na godha tana taanaan gaa dubbiin jajjabdu nu gaarraa isiti. Mee qooyi gaa mangudduma kalee dhuftee gaa as oolte sanittiin dawwala malee bakkiin itti gattaa'u jirtu gaa jiru. Ilmoo xiqqishoon mana keessa jira. Mee afachaa mangudduma biyyaa ta Oromoo ta jaan hayyoota Oromoo kanarratti hin dawwalee gaa. Erga jaartiin akkana amrii qayyaruu eegalte. Mee xaaquu yaa boo. Hello. Abbaa Muhammad. Akkam nagaa fayyaadha? Kaanis akka lukkuu. Ee ana bara abbaa Ahmad jiti yaa boo mee fardii dhaabii isin barbaade jiti. Kottaa mee haajaa takkaa dhaabii isin barbaade jiti. Ee Ee aboo jaartii dhiira kaa ganama nagayumaan fira biraa deemeetiin kun ammaan tana amriin ta biraa deemaa woo. Ee mee kottaa gaa yaaboo isin mamma guddoo biyyaati gaa isin malee maal qabnaa dubbiin kiyyaan kunoo gaafa kaan roobaan biyya maarree roobee maarree sichiin roobee jira abiyyi baantanii. Kunoo amma abiyyiin kutee titi namaas maraachuu eegalee jiraa sa olleeni mee kottaa isinummaan dubbii ilaaltanii. Mee daddafaa kottaa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Yaa Rabbi yaa Khaaliqa gaa eessumatti hiriyaannaa miti gaa jettiti. Eenyu boo? Yaa boo eenyuti? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa abbaa amaan kiyya akkam nagaya fayyaadha. Fayyaa. Fayyaa keetti seenaa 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 yaa boo mee kottaa Maal maal ta'e? Amrii ajaa'ibaa nu qunname yaa boo. Nagaa. Fayyaa keetii. Kuma jirtan. Seenaa mee yaaboo manguddoo biyyaa tana malee dubbiin diddee jirti mee seenaa. Koottaa himee. Mee seenaa yaaboo eessatti Haadha ta'ame Maamad. tattaa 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 mee tattaa. Haadha Muhammad. Amrii addaan nu qunname mee tattaa tattaa mee. Maaluma taate kaluma isin biraa yaane. Mee tattaa. Wayyaa kalee naguma qabdanii. Way kaluma nagaa qabdi haati maama maaluma taate yaa. Mee yaaboo gaafadhaa yaaboo kun ogaa amrii jijjiiramte baay'eetti ijoollee xiqqishoo namni harmalee lulisu hin jiru baay'eetti. Amriin Oromoo kun kaanii dhagguute. Maraataan fayye. Dhagaa kun waan isin haasoftu dhagaa. Ganaa kana maaliin fayyadteeti isin? Kunoo isin manguddoo biyyaatti dhagaa. Harma galgala bira yaane egaa arraan tana qabe moo yoom? Aboo ganama fayyaa dhagee qabdii siin jee balaataa sitti ni jirti. Haygaa nuti walitti isin irraarsinennee dhufne kunoo isin nama jalaa hin dubbattu. Bari janaa baaf tilaa ni agartaa. Bar amri ajaa'iba bar fuume kiyya abiyyi bartan bar amri kiyya sirrii dalaguu eegalee bar. Amri addunyaa irra jiru. Haa. Naannoon nageenya haruun nageenyatti. Mee rusaa takka nu qabattee takka nu qabattee rusaa. Maraataa kan kagarre nuti maraataan ka barnoota maraatu. Ee. Tokko kan immoo duniyaa maraatu. Lubbuun jiru bishaan. Kana agarre isiin nagaan jiraachuu nuti dubbisee kan maaltu isii maraatte. Ilmaan si babbareedaa kan keessa nagaan jiraatte hoo. Yoomni akkana isa jetteeti isin. Maaltiin beekaan kunoo takka takka feesbuuka gubballa baatee sitti nama keenya kan dhumee fi kan kana laatti. Takka takka nama keenya kan biyyarra dhume kana irratti dawwalanii itti himan. Takka takka ammoo asichi kutteetuma namuma keenya kan dhume kana namuma keenya kan dhume kana maal irra godhu nama keenya kan yaman keessa ambooyinsuma kanaafuu rakkadhee balkaan ta'uu qabee kaa. Yaa kan goona gaa nama meeqaa akkana ta'u jiraa barkaa waa'ee kanarraa Hayi. qabee. Ashiitaa. Bari yaada biyya. Ashiitaa. Bari yaada biyya kanaatu. Walitti qabanii baaran. Kana cimtaan nu qabu jira. Yaa waan isa walitti dhagee yaa. Ilmaan dira kanaa qaba ilmaan dira kanaa kaan godhuun qabuu jeetii wanna godhu jira malee maraatoon silaa qaadan isi durukte. Bisu dadhaa mee makkan goona gaa mee makkan goona mee makkan goona. Yaa moo ilmaan haadhumaan tola gaa'e. Aboo gaamee yaa manguddoo keenya gaamee bishaan dhuganillee taatu gaa nyaatallee taatu isin fida gaamee lallaalee mana keessallee jiraate gaamee miidhaa jaartiin marra maraatee jirti yaani. Egaa kunoo galaa. Aboo mee ni ilaala qoqqooraati. Akkasii kanaana dhiibdota ajaa'ibatti beektu. Barkaa maraattuudha maraattuun nama dhageessu. Kunoo kana dirattee ta'e waan itti jettu siin fudhattu. Waan ati kana itti sirraan takka fudhattu dubbiin ati dubbattu siin fudhattu. Dubbadhu dhageessi. Aboo yaa manguddoo teenya dubbiin ta biraan na qabatee hojii Mana keessa nyaanni silaa ijoollee kannanii fi kan silaa raashina baatii meeqaa binne gitaara dibame dhume. Wali gadi na qabe. Nuti kanan dandeenyu gaa'e. Ay dura kan Biyya kana ni Kanan dhiyaatan. Dubbii karaalee dubboo hin dandeenye. Ay ittiin balaataan akkanaan jiru. Manguddoo biyyaa qaba dhiiga keessanii isin laatan isin. Manguddoo gurguddoo yaammattanii yaana. Manguddoon biyyaa guddoo isini. Nu jalaan Yoo dubbadhu. isin ka hidhame hidhaadhaan nun baafne. Yoo isin ka dhume dhiiga keenya isin dhiiga keenya nun baafne nuti xiqqoo kanaa baafa taatee irra kiyya takkaa bakki itti deeman hin jiru didi. Akkana kanaan gaa mana kana keessa isin fidaa didi. Askararra nu dawwale. Mana kana keessa dhumtanii isin hin jeenna kara tokko Poolisoota nu dawwale. Balaa kana jiru didi. Ni yaana. Kana gamana irra kanneen jiraate waan ta'eef furmaata nu godha. Ayyee. Rakkoon tun nu qabiyyiin. Ayyee rakkoon tun qabe filaa dafaa dafaa ammatti kan turre. Ay aboo ilmaa poolisa irra dabaltan idaan dubbiin an amma jedhu dhugumaa idaan isinummaatu nama keenya fixaa jiraa'u. An poolisuma isin baatan tanaa waa kunoo aboo ba'aay. Idaan eega poolisii hammattan gaa akkuma an amma jedhu dubbiin an tanaa isinummaa nama keenya fixaa jira poolisuma kanaa waan fixee isin garsiifne kunoo dhiirummaatti hin agartanii isin hiike. Aboo. Oone as. Aboo isin tun dhiiga keenya isa biraa yaana. Lakkeen yaa sin jiboone ana. Booyyaan faalamni teenya dhiibnee kan biraa yaana. Deetu bakka hunoo si jalaan dubbattu afaan Oromoon beeku. Mee akkamiin furmaata goonaa? Yaaboo dhiibnee yaanu akkuma balaa gooneetu manguddoo yaamnee waliin Aboo yaasi. waan ni goonu. Aboo yaanu dhaabbadhu. Namni biyya akka shunkurtaa jiran guuranii baaran naqanii kaanis hidha guuranii kaanis akka lukkuu rifanii gogaa irraa.